Masjida kanatti ol guutti qabu jaa'ee rabbi qabu namni waa rahmatan qabu qabu. Ka'an gadi baasee wanni godhellee ol deebifatanii amma. بسم الله الرحمن الرحيم. Haya. وعن أبي يحيى. Gaariidha. Gaarii maa yakunii gaa sharxiyyaa godhuun kun qixa sirriitti seena. Gaafa duraa immoo maa yakun waan argamu min khayriin horirraa falan addakhira ankum faa jedhaniiti silaa yakuunu ta jettu jira la qaraa wanni hadiisa akkasii jira. Maa yakuunu waan argamu jenna laa gosa. Yakuunu hogguu jedhe yakunii kanarratti wanni argame numa jettaan. Min khayrin khayrirraa falan addakhira ankum ani isinirraa ol hin kaa'adhu. Akkasitti seena. وعن أبي يحيى. وعن أبي يحيى. أبا يحيى الرمسي وديس دوبا ياي. صهيب بن سنان. صهيب المسنان الرمسي وديس دوبا. رضي الله. أبا يحيى خم مكان سخنا ياي. رضي الله عنه. الله سرى ابن سابق يسوع سابا سرى جالتوتين. قال. قال نجد ياي. قال رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ergamaan Allah ni jedhe jedhe yaaye. Ergamaan Allah ni jedhe jedhe yaaye. عجبا لأمر المؤمنين. Ajaban jechuudha ajabaa kajaan kana. Ajaban jechuudha jeyyaan. Ajabu ajaban jenna. An ajaa'ibuudha ni jaa'iba godha duuba yaaye. لأمر المؤمنين. Haala mu'minaa kanan duuba. Haala mu'minaa kanan jechuudha. Ajaa'ibuu ijaa'iba godha duuba. Ninjajaana gaddisiisa duuba. Haalattiin maaluma fakkaatti duuba. Inumaa akka waan gartee haala isaa kunina. Haaya fi maa khafiya wala xufa maa khafiya sababuhu wala xufa jedhani akkasa dhiban. Haayee ajaa'ibuudhaan ajaa'iba duuba. Haala duuba almu'minii kana jechuudha mu'minaa kana dhiira ta'innaa dhalaa ta'innaa. إن أمره. Amriin mu'minaa duuba haalli mu'minaa. كله. Cufti isaatuu duuba yaa'i. له. Haayee mu'mina saniif duuba. خير. Gaariidha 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 gaariidha. Gaariidha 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 gaariidha. Gaariidha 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 yaa'ee. وليس ذلك. Waleessan taane duuba. ذلك. Amrummaan cuftinuu khayrii ta'uun kun hin taane duuba. لأحد. Tokkolleef waan taane tokkolleef waan taane yaa'ee. إلا للمؤمنين. Akkasani duuba yaa'ee. Illaa lilmu'mini mu'minaan malee waan taane. Inni suni amriin cuftinuu duuba khayrii ta'uun sun waan taane. Li'ahadin tokkolleef hin taane. Illaa lilmu'mini mu'minaan malee muslimaan malee waan taane yaa'ee. Mee kamitti? إن أصابته. Haaya mu'minticha san yooni fi isa tuyte duuba. سراء. Mu'minticha kaamila goona gaa. Kamaaliyyaa goona. Haayee mu'minticha kaamila san yooni fi tuyte yaa'ee. سراء. Gammachuun takka yoo isa tuyte wanni isa gammachiisu takka duuba. شكرا. Hormichi kuni duuba rabbii isa galatoonfatee shakkara duuba. فكان. Ni'imaa san irratti rabbii isaa duuba fakkaana. فكان. Shukreen sun ni taha duuba yaa'i. خيرا له. Isaaf irra caalaa ta'a duuba. Shukreen sun isaaf irra caalaa ta'a yaa'i. وإن أصابته. Yooni fi isa tuyte mu'minticha sani duuba. ضراء. Haaya maa yudirru jedhaniini. Wanni isa gammachiisu osoo hin ta'in wanni isa dararu qaama isaa keessatti takka warra isaa keessatti takka ilmoo isaa keessatti takka qabeenya isaa keessatti rakkuma takka itti bu'e. Yoonii fi isa tuyte dararaan takka duuba. صبرا. Haayee mu'minni kaamilli sunni sabbara duuba. فكان. Fakkaana sabriin sunni ta'a duuba. خيرا له. Tanaaf deema baabni baaba sabrii jirra. Asii fi mutaabaqaa godhatuu deema. Hadiisatitti dheeratee dheeressee fide malee. Sabaraani sabbara fakkaana. Sabari akka gurbaan jiru san hin garate. Sabara duuba ni sabbara. Fakkaana sabriin sunni taya. Khayran lahu isaaf irra caalaa ta'a. Sabbaruu dhaburra duuba jaza'aa san irra isaaf irra caalaa ta'a yaa'i. Akkasii innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaabin akkana ta'a yaa'i. Gaafa kaani jechuudha jeeyya. Rabbii isaa shakkareeti duuba. Shukrii qalbiitin duuba. Kan arrabaatin duuba. Kan qaama cufaatin duuba. Afalaa akuunu abdan shakuurun shakuuran haa afalaa akuunu abdan shakuuraniidha. Waqaliilun min ibaadiya shakuuri yaayi. Nabi Nuuhin abdan shakuurani yaayi. Dubbiin sadarkaa san dhaqa yaayi. Muslimtu hadiisa kana odeesse yaayi. Anas irraan si odeesse duuba. Allah isarraa jibbansaa fageessu saba isarraa jaalatuuti yaayi. Qaala ni jedhe duuba Anasiin ilma Maalik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin. Nabiin Rabbii hogguma ulfaate. Nabiin Rabbii hogguma ulfaate. Nabiin Rabbii hogguma ulfaate. Hogguma ulfaate hogguma ulfaate yaayi. Nabiin Rabbii hogguma ulfaate. Nabiin Rabbii hogguma ulfaate jechuun gaayi. Akkana jechuun maali jechuun dhukkubni itti jabaatee haa homaa dhukkubee jaarsi laafaadha hin jedhanii namni keenya kun homaa mucaan laafaadha barkama du'aa hin jedhanii. Hayyee oggomaa ulfaatee duuba dhukkubni itti jabaatee yaayee ni laafe gaayee. Ja'ala ni seene duuba isa hagoogutti seene yaaye cinqeen duuba isa hagoogutti seene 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 yaaye cinqeen kun yaa maal jette sakaraatul mawtii goote duuba sakaraatul mawtiin kun hanquma amma ambiyatti irra jabaatti jedhan. Hordoftoota jechuun anbiyaatti hordofu kana karra caalu san garte katti aanu san siddiiqota itti aana jedhan. Hayyee min annabiyyiina wasiddiiqiina washuhadaa'i wasaalihiina wasaalihiina jee wasan ulaa'ika rafiiqaadha. Akkasanii dubbiin kakkasiiti siddiiqota kana itti aana yaa'i. Itti aanee shuhadaa itti aana. Itti aanee hoo saaliha itti aana. Gareen tun garee meeqa re? Alladhiina an'ama Allah an'amta gartee an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim hajuu kanan baana. Afurii. Akkasani duuba sadarkaa olaana irratti jiran duuba wantummaan hogguu jechuudha dubbifamni qaballeen itti dachaataa jedhan. Hogguu laydaan qabdellee. Sakraatul mawtiin tunis hoo dachaa guddaa itti ta'a. Ja'ala ni seene yataghashaahul karbu cinqeen du'aa isa haguugutti seene yaa'ee. Ni jette duuba micayyoon isaa takkittuma tanaa jira kan duubaa jiruudhaan awwaallate yaa'i. Asumaa bira jirti duuba yaa'i. Gaafa kaanan asalafu lakki. Je'ee ka sabbarsiise sanii mire. Ka sabbarsiise sanii bar micayyoo akkatti facaafattu tan amantee mee je'a sabga warmi sun. Ija ilmu rabbiin na qabate. Haaya imaamtichi tokko guddaan oduma qaraa'isu hadiisa san irratti oduma boo'u keessaa baatee hojaa jirani bara. Rabbiin namatti dhagahama dhugaa dhagaa'i. Haayyee faqaalat Faaximatu Faaximaan ni jette duuba. Allah sirraa jibbansaa fageessuu sabaa sirraa jaalatuutiin. Waa karba abataa jette. Yaa cinqii abbaa kootii. Waawin ta nudbaati jedhane. Alifattilleen akkasuma. Maddiin sawttilleen numa jira. Haattiin haa saktaatu irra jira. Abataa haa jedhan. Yaa karba abataa. Yaa cinqii abbaa kootii yaayi. Hayyee. Wallaa lakaana yanhaa abuha abu ati sin gale namicha bar keessaan baane ni jira. Eega du'ee keessaa baate faidaa wajabati laa tabkiyanna baakiyatun jedhanii mire. Amma barumaan qabu. ولكن لما رأت ما حل به وأنه يوعك شديدا اتصل الألم هاي فؤادها وباح بما فيه لسانها jechuun min kamaali sabrihaa wa ridaaha biqadaa'i rabbihaa wa zalaaqatu fi kamaali iimaanihaa walakin yadullu ala shiddati shafaqatihaa abbaa isiiti. Waa karba abataa. Yaa cinqii abbaa kooti, yaa cinqii abbaa kooti. Fi haadha nazaru waqad rawaahu alhaaris ibnu fadaalata an saabitin bilafzi waa karbaah qaaloo filfati jee. Yaa cinqii koo, yaa cinqii koo, yaa cinqii koo, yaa jechuu godha. Yaa cinqii koo, yaa cinqii koo, yaa cinqii koo, yaa cinqii abbaa kiyyaa duuba. Abbaan kiyya duuba waan keessa jiru hin qabu yaayi, rakkoo guddaa keessa jira yaayi yoo jettes, wanni tokko inni rakkoo fidu hin jiru, akeekkadhu jedhiini duuba, eega duuba keessaa baatee dhoorgama malee. Amma keessa jirtii mire? Faqaala. Kunoo jeeni bara. Faqaala ni jedhe duuba. Abbaa keeti irratti waan taane duuba. Cinqiin tokkollee yaanni tokkollee waan taane duuba. Eegaarraan tanaati homaan taane yaayi. Fixatuuf hin deema yaa Faatumaa tiyya. Takkittuma tanaatu na hafe duuba. Natti jabaattee galata wayyaa fudhatuuran qaba. Wanni galataan fudhatan amma takkittuma tana hafe yaayi. Eegaarraan tanaati jechuudha. Falammaa maata hoggoma inni du'e yaayi qaalat ni jette duuba yaa abbaa koo yaa abataa goota yaayi hogguu waqfiidha duuba sukuuna goota duuba yaa abataa goota yaa abbaa koo duuba ajaa'ibaa ni awwaate maaliif jaamta akka waan jeniiti abbaa koo maaliif jetta yaa micayyoo yaayi. Ajaa'iba jenna gaa. Abbaa koo mee maaliif jetta yaa'ee ogguu jedhamee haa isinaafan bayaanii ja'an san goona. Ajaa'iba barni owwaate rabban abbaan koo duuba. Rabbi isaa waame jalaa owwaate tanaafiin abbaa kiyya yaama isaa na dhale yaa'ee. Rakkoon isaa rakkoo tiyya waan ta'eef. Haaya. Yaa abbaa koo, yaa abbaa koo, yaa abbaa koo. Jannata duuba jechuun gararreetu duuba maaliif yaamta akka waan jedhaniiti. Bar jannata gararreetu duuba. Ma'awaa jechuudha duuba. Qubsumaa isaati bar mana isaati yaa'ee. Akkasani duuba. Haaya bustaanu yajma kullama fil basaatiin min shajari wa zahrin jannatu firdausi ala aljannaati kana jana allahu min warasati bikarami wa manni. هذه كلمة رومية ولا يسوى هذا الورود في القرآن الكريم وأنزل الله بلسان عربي مبين. أكسني Jannata Firdowsitu bar mana isaati bar qomsuma isaati tanaafiin abbaa koo yaa mayaayee yaa abbaa koo duuba dhiiroo maaliif yaamta akka waan jaaniiti sinaaf bayaanii jaan kana wanni yaamuuf duuba ilaa Jibriila gara Jibriilitti duuba du'a isaa odeessina keessaa ba'uuf deemti fakkaatti duuba. Gara Jibriilitti du'a isaa odeessina. Rabbiin keenya itti nu haa himu yaayi. Saahibni isaa isa ture yaayi. Akka sani gaa hogguma sani gaa eega keessaa baate booda Rabbiin waxyii godhe Jibriil bichaa osoo hin ta'in akkasitti rakkoon argamtee jirti gama dachii kanatti Namni nuti ijoodha qabnu rakkoo mudatee fakkaata. Sanis numa malee nama biraatii miti. Ajala isaatu gahe. Kanumaafuu jechuudha. Dhayxanii janaazaa san geegessuun dirqama isin irratti jiru jechuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ni roobdi jedhani bari hin hafne maleekan. Gare garee irratti salaati jedhani. Rab ogguu jedhe kun gareen kun salaate gareen kun dura kute. Rab. Bar gaa ijaa'iba bar waa salaata laafoo miti. Haaya amma gaa bakka duuti itti dhufte kanatti wanti kun rakkoon qabuu yaada jedhamu qabna. Haaya niyaaha almanhiyya anaa san hin taane bar. Sun eegamii yoo taatellee eega keessaa baatee jenne faayidaa wajibat jedhana. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaayi. Rasaanni jedhamus achi boodani yaayi. Amma duuba hayyama yaayi ni dhagayaa taqriira godhaa jira yaayi. Falammaa dufina. Hogguma awwaalame duuba. Qaalat Faaximatu Faaximaan Rasuulaa ni jette. Allah sirraa jibban saaba geessu saabaa isirraa jaalatuutiin duuba. Sa lubbowwan keessan duuba jechuudhaan ma toltee sa lubbowwan keessan dasuma jettee duuba nima toltee yaa'ee. Hammaaruudhatti yaa'ee. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ergamaa Allah irratti hammaarutti yaa'ee. Biyyee duuba irratti hammaarutti numa tolte dasuma jetteetuma duuba awwaaltanii duuba jennaani itti dachaaftanii duuba natti nutti galtanii yaa'ee. Sabatan jette. Gaarii dhagaayi isaanis akka tahan hin qabani inni kun dirqama waan ta'eef garaan isaanii madaadha ijji isaanii imimmaan yaasaa jira kanumaafuu kanumaan wajjin gaa akka godhantu hin jirreeyi Faaxumaa teenyas gaa achumaanuu walumaanuu rabbi nu haa sabbarsiisu jedha bifa kanaan akkasi bira dabruu barbaanne jechuudha. Waa mahmuulu ala anna hadiisa nahi jechuudha ani noohi lam yablughaa wanni ji'u hin jiru. Kuni warra hin beeynetu kana godhate jechuudha. Gaariidha. O anna haadha laysa min noohil jaahiliyya min alkazibii wa rafi sawti wa gayrihi jechuu innamaa huwa nudbatu mubaaha jedhanii keessa hin baane wanti takka homaan jirtu je'aa jira. Haaya dammaqaa je'aa jira. Namni immoo musiibuma rasuulaa tanaan tuqamee fakkaata sharoonni kam. Dhama'aniitu wama je'an wallaalaniituma wama dhiibaa jiranii kam. Dubbiin takkanaati rawaahul Bukhaariyyu. Bukhaariitu hadiisa kana odeesse yaayi. Dubbiin dubbii jabaadha yaayi. Ifaan duuba dhaame suni duuba. Kan bahaa seensa ibsaa ture sun duuba. Dubbii ajaa'ibaatu dukkanooyte biyyi gaa. Rakkoon biyyattii qabatteeti jirti. Kuni musiibaa guddaadha. Uma namni walirra iimaana qabaatuu qaba jedhani cimina iimaanatiin musiibaa keessatti dammaquu danda'a jedhan jira. Abbaa Bakrii malee namummaan dammaqee hin jiru jedhani bara. Haaya salaachisee egaa isaa sassalaachisaan isaan salaachisi jee. Intala takka waa xiqqishoo takka gara aaliyaa kanatti fuudhe jedhani isa abbummaan Bakrii kun. Mucayyoo xiqqoo takka kara aaliyaa Madiinaa ka jedhan kana gartee gooroo Madiinaa ka jedhan kana asirratti fuudhee jira. Asrii salaateetuma hala hojii ol dabre jedhan guyyaa isniinaa ka Rabiil Awwal 12 kan sila jarri mawlida jedhu kana. Gaafa kana du'e bar gaafa isaan akkasi caffaran kana. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Akkasitti hogguu achi dabru ergaan itti dhufte duuba wanni walitti dawwalan hin jirtu gaa. Hogguu inni ol seenee akkatti gad taa'u duruu bara keessaa baate hay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaaboo maal jetta? Jeetuma achumarraa gad lakkisee Umariin kun nama walitti qabeeti Nabi Muhammadiin kun hin duune ni gaggabe malee abadan hin du'u. Abadan. Murtiin isaa kana ture. Abadan. Maalifi wanta ijaan argus qaba, wanna qalbiin beekus qaba. Sagaleen gurri isaatis wantoota dhadhagee qaba. Munaafittootatu jira. Munaafittoota dhalaa kan dhiiratu jira. Kana malee mushriktootatu jira. Haa Yahuudotaatu naannoo tana jira. Kanaafuu namoota adda addaa jira. Kan gartee du'a isaa kana gammadanii jira. Bakka tanaaf hanga wahayyuu tasgabbooytee namummaan jechuu du'a isaa jaalatu hamma dhabamutti Rasuulli umriin isaa itti fufuu qaba malee hin duune ni gaggabee je'eeti nama gorsa jedhan duuba. Akkasuma fiigaa dhufee mana micayyoo isaatti kan du'e gaayi booda achitti hayyamanii achitti tajaajilamaa turee mire. Ni haasawa ijoollummaan buloogaa tuun akkasitti hayyama godhanii fi achi keessa jira duuba. Kanaafu jechuudha micayyomaatu haaya isumarra du'eef jechuudha gudeeda isirratti. Kanaafu ijji isaa walitti qabamtuudha. Namummaan ija walitti qabee hin jiru jedhani. Akka sanitti duuba Rabbiin walitti qabee jira. Wanti takka homaan jiran. Kanaafu bareedaadha. Haala jiruu dhiisii haala du'attis jechuudha nama sadarkaa olaanarra jiru jechuudha. Kanaafu ni laale gamana wanni jee gamana wanni jee ni laale. Du'a Rabbiin takkuma namatti firdii godha. Takkittii san duuteti jirta. Lama waan duutu gaa akka Umaroon alaa gorsuun hin dhageetin jira. Hogguun ol seenusi ammallee sagalee kennaa jira. Aalama namaa walitti qabatee gaa hanga an hin jirre gaa isaatu natti aanaa mire bakka san nama goosaa jira duuba. Bakka san nama goosaa jira. Kanaafuu gaari wanti sun naa wayyeessitee qaba. Haaya, akkasitti jechuudha, bakka sanii nama goosaa jira. Kanaafuu du'aa Rabbiin sirratti gartee ammaan tana haaya qaddare san duuteeti jirta, laman duutu je'een duuba. Man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maata. Wa man kaana ya'budu Allah subhanahu wa ta'ala fa inna Allah hayyun laa yamuut. Haaya je'ee murteeffatee dhudhungatee, akkuma ijoollee matni bulwaa keessatti jettu, achii gadi ba'e duuba. Haaya Umar. Umar, ijlis ijlis. Umar inuun dhaga'u. Zawji ebar waa dubbii laafa ummati. Hin dhaga'u duuba. Umar, Umar, Umar dide. Hin dhaga'u, gurraa hin dhaga'u. Waan oofu san malee. Aalamni namaatiin wama ji'a wallaalani duuba. Haaya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Hogguu ji'e akkatti inni hafarsu kana hin dhageenye jedhan malee. Innaka mayyitun wa innahum mayyituun. Summa innakum yawma alqiyaamati. Abu itti hafar. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawma alqiyaama. Itti hafar. Gaari alimitta qutilan qalamtu malaa qaabikum kaju aayatoota hedduu kaasee dudubbate, ka bakka tanaa walii malu. Umari akkuma sani namoonni haaya asaabotaa kachi jiru musiibaadhaan ka ukkaamame kun, ka waan takka wallaale kuni, aayatoonni inni qara'u kuni akka waan takkaan qara'inii nutti fakkaatte jenna, akkatti dura jala jenna. Si kam jette boo? Innaka mayyitun, innaka jeetuma rasuula kitaaba godheetuma ee akka jiraa bar gudiin rabbiinuma dhufte, akka jala jala akka waan takkaa aanni tun har'a buute bifa kanatti namni dhamee bar dammaqe. Rabbi isa dammasse immoo imana guddaa qaba waan ta'eef bayyanaa taadha dha. Haaya, dubbiin kana Abbaa Zaydirraan si odeessa duuba. Abbaa Zaydirraan si odeessa yaa'ee. Usaamaa ilma Zaydirraan si odeessa. Usaamaa ilma Zaydirraan si odeessa. Isaatu duuba Abbaa Zaydi jedhama kun yaan isaa yaa'ee. Zaydin suni duuba Haarisaaf dhalatamaa kan ta'e yaa'ee. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ataqamaa ergamaa Allah kan ta'e duuba. Hayyee, ataqama ergamaa Allah irraan si odeessa, irra bareede karuu iraamni isaa. Ataqamaa ergamaa Allah irraan si odeessa, Abbaa Zayd irraan si odeessa, Usaama ilma Zayd irraan si odeessa. Zaydin sun Haarisaaf dhalatamaa kan ta'e, ataqamaa ergamaa Allah irraan si odeessa yaa'ee. Haay, walaa kamigaa walaa ataaqatii mire, ni ataqee mire akkasani duuba jeeyyaa. Haayya, inninis abbaan isaa ataqamuudhaan ataqame akkasi bara. Abbaan isaa Zaydi, falammaa qadaa Zaydu minaa waxaran zawajnaa kaaja, inni suni ataqamuudhaan Usaaman ataqamee jira gaa ilma isaati waan ta'eef. Aayya, waxibbihi, Ayyee, jaalatamaa ergamaa Allah kan ta'e duuba, jaalatamaa ergamaa Allah kan ta'e ayyee ilma duuba jaalatamaa ergamaa Allah kan ta'e duuba, Zaydii sani duuba, kan Qur'aan illee suuraa azaabitti kaasu sani, waxibbii jaalatamaa ergamaa Allah kan ta'e ayyee wabni hibbii ilma jaalatamaa ergamaa Allah kan ta'e Usaama, ayye ilma Zayd ibn Haarisaa. Yaa Usaaman kun Allah isaan lamaan irraa jibban saaba geessu, sababa isaan lamaan irraa jaalatuuti yaa'ee. Gaari, qaala ni jedhe duuba. أرسلت بنت النبي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. قال دوبا نجد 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 أسامة abbaan Zaydii kun ni jedhe. Maal jedhe? أرسلت بنت النبي jedhe jechuudha. Maal jette ba? Wahiin hogguu san godhamtu hin jirtu, ifaa bilisaan ijaan garre jedhee odeessee mi jarri? Ati useetu hudduu murtee fidde. Eenyutti himaa horee hogguu akkasii? Rasuulli hin jiru. Katti yoon arge. Oma ajaa'ibaa of taata. Jabaadhu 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 jabaadhu. أرسلت بنت النبي Jabaadhu jabaadhu hogguu nama galuu kaateessis hogguu garii namatti ni gooti jedhe. Gaari achi eenyu himaree akka amma nuti himnu kanatti eenyu himaree yoo zaahiraan arguu baatan. Nabi Muhammad dukkatti narra salaattii jedhee himee du'ee. Qaalat ni jette, qaala ni jedhe, arsalat bintu nabiyyi, intaltee nabii Rabbii nagaa ramni isarratti haa jiraatu ni ergite yaa'ee. Maal ergite, maal jettee ergite? Inna ibnii, ilmi kiyyaa, ilmi koo yaa'ee. Dhugumatti ni dhufame duuba. Ilmi koo dhugumatti ni dhufame yaa'i. Ilmi koo dhugumatti ni dhufame yaa'i. Amma isiin tun eenyu jennee baasuu qabna. Riwaan ibn Abi Shaybaa ja'a. Kama waqaa inda ibn Abi Shaybaa ja'a. Riwaan ibn Abi Shaybaa intalti rasuulaa tun tami yoo jette, ka amma gurbaan jalaa fayyaa dhabee gurbaan sakraata keessa jiru kun gaa. Tami yoo jette Zeynabaa jetteeti himaa jirti. Akkasi beeyna duuba. Ilmi kiyya qad ihtudira dhugumatti ni dhufame jechuun, du'aatu itti dhufe jechuun, duuti way zaata qabaattee namatti as deemtee namatti dhufti. Haa sakaraata du'aa jechuun muqaddimaata du'aa jechuudha. Muqaddimaatiin mawti sakaraata mawtiidha jechuudha. Hayyee ni dhufame duuba, dhugumatti ni dhufame. Fashhadnaa nutti kootu yaayi, si malee nama hin qabnu duuba, haadhallee hin qabnu duuba, nutiin kuni nutti kootu yaayi, nutti kootu yaayi. Garii riwaadhaa maal jetti? Ilmaa mitii dhalaadhaa ta jettu jira jedhani. Isiisan maal goona? Shaazaa goota. Isii tana hoo nama hedduu siqaata hedduutu odeesse waan ta'eef ka ilmaa kana maafuuza goota. Akkasani duuba. Haaya ati waan garteen akkama shaazaa jedhuuba. Shaazaa kajan kana kariwaa jedhan malee waan biraan jedhan yaa. Haaya Sheeni Albaanii kan masalaa kanaan keessatti shuzuuza dalagee ni shaazii ta'ee jedhanii tikkatti oofan. Akkanuma namni ofirraa kitaabni takkaan jedhu. Namni kitaabni kee takkaan jedhu ifumaa namni uummate. Ifumaa uummate. Bar ajaa'iba Rabbii ta'uu ajaa'iba. Haaya ajaa'iba Rabbiin na qabate. Haaya. Gaariidha. Wanni akkasii shaasii jedhamti duuba. Haayee siqatun bil mala fashaazu wal maqluubu qismaani talaa jemire. Dubbiin takkasiiti malee dubbiin takkanaa keessatti way jedhanii duuba. Dubbii akkasitti akeekkadhu, fashaadnaa duuba nu koottu. Fa'arsalanii erge ergamaan Allah. Maal erge? Rasuulan erga erge jedhani. Ergaan sun eenyu? Abaluun beeyne, riwaan nuun himne jenna. Yuqri'uu kan qara'u haala ta'een ergamaan Allah duuba. Salaamtaa kan qara'u haala ta'een jechuudha. Zeenabaa san irratti salaamtaa kan qara'u haala ta'een yaa'ee. Akkasan egaa. Haaya abbaan keessan, abbaan kee salaamtaa siin ja'a ja'aati, assalaamu alaikum isin, haaya aqrabu salaamtaa isinin ja'a ja'a, takka salaamtaa si qaraayisa, takka salaamtaadha qara'aa jedhanii akkatti namatti himan duuba. Salaamtaa kan qara'u haala ta'een ergaa tokko erge duuba rasuulli. Wayaquulu rasuulli kan jedhu haala ta'een erge duuba. Inna lillahi, Allaaf taadha duuba. Ma akhaza jechuun wanni inni fudhate duuba, wanni inni fudhate Allaaf taadha, wanni inni fudhate Allaaf taadha, wanni inni fudhate Allaaf taadha, wanni inni fudhate Allaaf taadha yaa'i, wanni inni fudhate Allaaf taadha, wanni inni fudhate Allaaf taadha yaa'i. Gaan irraa qotee qotee balleessee waan irra jiru. Amma maaliif akkana ja'a yoo jenne, amma kennaatu dura moo fudhataa dura? Kennaa dura moo fudhataa dura? Kennaatu duraa mire? Fudhata kana wanni dursuuf gurbaan ni du'a jechuu beeka jechuudha sun. Gurbaan kun ni du'a jechuu waan beekuuf jecha micayyoo tanaan yoo fudhates gaa kama ifii fudhate malee haaya. Waan intala Nabi Muhammad inni fudhate way jiraare ka ifii uume Rabbiin fudhatee mire jechuudhaf je'a jechuudha. Ma akhaza wanni inni fudhate ma mawsuula hogguu goone yaay takkaa hoo fudhatinsi inni fudhate yaay masdariyyaa hogguu goones Allaha qofaaf taadha duuba. Wanni inni kennellee wanni inni kennelleen duuba takkaa'uu kenniinsi inni kennellee yaa'ee. Cufti wahayyuu duuba yaa'ee. Min al-akhzi wal ixaa'i goota. Wal anfusillee goota. Omma huwa a'ammu min zaalikaa goota. Qaida kulliyya. Wa kullu shay'in cufti wahayyuutuu yaa'ee. Indahu Allah biratti taatuudha yaa'ee. Qaxaroo bi'ajalin musamman yaa'ee. Qaxaroo maqaa dhaamaa ta'een isa biratti taatuudha yaa'ee. Qaxaroo maqaa dhaamaa ta'een isa biratti taatuudha yaa'ee. Beekamtii qaba qadarri isaa yaa'ee. Gurbaan gurbaa micayyoo tiyya har'a du'a jechuun yoo ni dabarte wanni duuba godhan hin jirtu yaa'ee. Haayya haayya keessatti isa barsiisuu deema jaa jirraa mir ittuu darbee amma haayya balaaqaa sanii fi fasaahummaa bichaan osoo hin ta'in ittuu darbee fal tasbir. Haa sabbartuu haa sabbartuu Zainabaan tiyyaa sabbartuu yaa'ee. Allah irratti galata jechuun musiibaa kana lakkaawwattu yaa'ee. Hayyee. Amma gaa ergaan akkasitti waan kana itti himee mire. Fa'arsala duuba isiin ni ergite duuba gara isaa ni ergite yaa'ee. Kani kakattu haala taateen duuba isarratti kani kakattu haala taateen isarratti kani kakattu haala taateen gara isatti jechuudha ergite yaa'ee. Lammada ergaa lamaaniti. Haa isarratti kan kakattu haala taateen gara isatti ergite jechuu ergaa lamaanii kabira. Isa malee waa qabnaa nuti. Achii ergaa natti ergee inumaa kana naan ja'a isaa abbaa abbaa. Abbaa abbaa maal ta'uu isaati isa? Kana qadaraa fi kana waayyuu numan beeknu duraan nu qaraayse. Haya. Wallaahi sitti duuba jechuun ni dhufa yaayi. Wallaahi abbaan kiyya isitti nu dhufa. Intala isatti Zeynabatti numa dhufa yaayi. Dubbiin jabaatte amma gaa. Dubbiin namarratti kakannaan kakuu guuchisuu qabaa mire. Kakuu guuchisuu qaba. Kakuu hogguu garii hogguun guuchifnellee ni jira rasuul. Amma gaa keessattuu kan intalaa sun amma bakkilleen bakka musiibati. Bakka musiibatii ba. Kanaafuu guuchisuu qaba bareechee guuchisuu qaba. Haaya. Onoo la fa'attiin fiduun kana kenna. Fa'attiin fiduun kana kenna. Fa'attiin ittisaala kenniti. Tartiiba ittisaalaa ka jedhan kan. Faqaama duuba lafaa ka'ee duuba ammumaa lafaa ka'ee duuba dubbiin jabaatte gaayi. Ammumaa lafaa ka'ee garaana balleessitee jirti duuba. Ijoollee tana duuba yataamaadha guddatte. Akkasii dubbiin dubbiin ni jabaate yaa'ee. Dubbiin cimee dhufe akka jiru gosan gurbaan raayyaa jiru san. Cimee dhufe bara amma dubbiin jabaa bara amma. Faqaama lafaa ka'e haala isaa wajjin ta'een duuba Sa'adiin ilma Ubaadaa haala isaa wajjin ta'e yaay Sa'adiin ilma Ubaadaa haala isaa wajjin ta'e yaay wajji ka'anii bara amma isin kaanan ganamu aboo gaa dubbiin jabaattee wajji sossoona jedhanii Mu'aaziin ilma Jabalilleen haala isaa wajjin ta'e yaay gurguddaan lafaa ka'e Ubayy ibnu Ka'bin Ubayyin ilma Ka'billee yaayi sayyidni qurraa'otaa duuba yaayi isaan wajjin jechuudha maantan haala isaa wajjin ta'een Ubayyin ilma Ka'bis yaa. Zaydiin ilma Saabitilleen haala isaa wajjin ta'een duuba barreessaa isaa kan wahyii barreessu qur'aanticha yaayi. Lafaa fi qabanam. Warijaaluun dheerran illeen duuba isaa wajjin haala ta'anii yaayi. Maqaa dhawiinsa firraa irraa dhaabe namni duuba nafnee numa sossoo'e yaay qaraatiin dhaabbattee jirti yaay deemuusaa murteesseti lafaa ka'ee jira ammatti bira dhaquudhan qaba jee. Dulli duuba Nabi Muhammadiin durfamu itti qaceele gara mana Zeynabaa yaa'e. Allah isaanirraa jibbansaa fageessuu sabaa isaanirraa jaalatuutiin oli fuudhame yaa'e. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Gara ergama Allaatti oli fuudhame duuba. Mucaan oli fuudhame reefu simnii jenne. Amma kun isiin heeruma jedhe deebise yaa'i. Isin intalaa shaaziidha jenne. Ta durqisallee jechuun hin ta'u dubbiin guyyaa tokko. Asabiyyuu gurbaan gara isaa ol fuudhame yaa mucichi yaa'i. Gurbaa sana ergamaan Allah ni teessise duuba. Fi hajrii fi hijrihi jaama yaa'i. Aayyee silaan hajrii fi hijriin kun hijriin silaan xibbiqullee irratti dhoorgullee baabul hijrii wa tafliisillee ni jirti yoollee. Maqaaman addaan beekama hajrii fi hijriin asii kun bakka silaan joollee yaa hogguu asirra kaatan kan irra kaatan jedhan hogguu asirra kaatan. Eessa kaatan? Ati deemta beektaa si ijoollumaa kaatu? Ani beekaa. Luka akkatti walitti qabdeeti irra keessa luka addaan baafta. Maali tan boyyoo situ itti hoo? Luka addaan baafteetuma ifirra keessa duuba. Bakka tanarra keessaami bakka tanarra keessa. Bakka mudhii waa itti hidhatan bakka lafee tanaa ol bakka laafittii tana garte haaya asii hidmii kana je'aa jiranii asiin gartee kanarra akkatti keessa duuba. Haaya duuba fa'aqa'adahu ergamaan Allah duuba isa ni teessise fi hajrii fi hijrihi jechuun achirra teessisee osoo hin ta'in amma gurbaan kun miila addaan qabanii waa achirra taa'u hundaa taati amma. Gudeeda isarra teessise gootarra yaa'i dubbii gadi siksita xiqqoshoo yaa'i gudeeda isarra teessise yaa'i. Haala lubbuun isaa duuba taqaqa'u jeeyyaay haala lubbuun isaa taqaqa'u yaay haala lubbuun isaa sossootu yaay haala lubbuun isaa sossootu jechuudha. Wahuwa hikaatu sawti shanni ja'a. Odeessuu sagalee qarbaticha alyaabisii ta'e jea ka goggogaa ta'e. Iza hurrika hogguu haraa sossoofame maal jedha sagalee isaa? Ati isa biyya keessa jirta beektaa akkanaa beektu. Haaya sagalee akkasiitti kenniti jedhaa jiran. Haala lubbuun isaa sossootu yaa'i sagalee akka qarbata jechuudha. Goggogaa ta'e hogguu sossoofame sagalee inni kennu sani duuba. Akkasitti haala sossoofamuun lubbuun isaa sossoofame sagalee akkasii kennu yaa. Hayyee booyi booyi. Fafaadat duuba jechuun ni dhangalaafte duuba. Ijji isaa lamaan imimmaan dhangalaafte yaa'i. Ijji isaa lamaan imimmaan dhangalaafte yaa'i. Ijji isaa lamaan imimmaan dhangalaafte yaa'i. Yaa booni booyee mitii duuba. Akka waan ijji tun bushuyxee fakkaatti yaa'i. Akka waan ijji tun keessatti buruyxee galte san fakkaatti imimmaan gurguddaa kanadha. Dhaa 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 godhe. فقال سعد. Haaya Sa'adiin jiru har'a eenyu jenne Sa'd ibn Ubaadati Sa'adoota keessa Sa'adoonni hedduudha. Haaya faqaala Sa'adun Sa'd ibn Ubaadaa ni jee. Yaa ergamaa Allahaa duuba kuni maaluma yaayi kuni maaluma yaayi Bo'u kana baana. Bo'uun kuni maaluma duuba bo'uun kuni maaluma jechuudha jeeyyaay. Hin dhoorgamne duuba yaayi. Gurbayyollee keessaan baane yaayi. Amma waan dhoorgamne yeroon dhoorgamin keessa jirra. Hoggumaa dhoorgamte sanuu duuba. Imimmaan yaasun waa rakkoon fidu yaayi. Sagalee iyyansaa yoo taate malee duuba. Gurbayyoo akeekkadhu dubbii haaraa min dalayne ani yaayi. Faqaala ni jedhe duuba ergamaan Allaha. Haazihii jedhe duuba. Dam'attiin tun jechuudha jedhani. Imimmattiin tun tanarraa yaatu tana baana duuba. Imimmattiin tun yaayi. Asaru rahmatin jechuudha. Mallattoo rifannoo tate duuba. Mallattoo rifannoo tate duuba. Mallattoo rifannoo tate yaayi. Namni hogguu dubbate duuba. Imimmaan numa yaasa yaa'ee. جعلها الله Rahmata san Allah kan isii godhe. تعالى. Allahn sun haala ol fuudhamaa ta'een rahmatatti san Allah kan isii godhe yaa'ee. في قلوب عباده. Onnowwan gabroota isaa keessatti kan godhe duuba ani isii gabroota Rabbii san irraa tokko gaayee. وفي رواية Riwaa takkaan keessatti في قلوب من شاء. في قلوب من شاء jeeyyaayee ta'u Bukhari Muslimummaa. في قلوب من شاء onnowwan nama fedhee keessatti Allah kan godhe duuba. من عباده. Rahmata sani duuba من عباده gabroota isarraa yaa'ee. وإنما يرحمه الله. Akkasii reefuntana agarree bira dabarre gaa'ee man rasuulaa sunu bara. Haayya duuti rasuulatii fi rifannoota rasuulaa, wanni rasuula rifachiisu kun qaama tokko waan ta'eef nutti dhagama waan ta'eef. Oduman naannessuu waan takka argadhee bahee bara. Bahee bara. Haayya ta Umar santu xiqqoon wanti sanarraa saaqee bara. Haa inni kitti hafarseen duune jiru. Haayya isaa du'ee ciisu duuba ijaabi rabbiiti. Haa. وإنما يرحمه Inni haguugame dubbiin tama ajaa'ibaati. Akkasani وإنما يرحمه الله وإنما يرحمه الله وإنما يرحمه الله yaay Allah ka rahmata godhu duuba من عباده. Gabroota isarraa kan rahmata godhu. الرحماء. الرحماء جمع رحيم jaayyaay warra hedduu namaa rifatuufi ay Allah ka rahmata godhee rifatu gabroota isarraa الرحماء جمع رحيم goote warreen hedduu namaa rifatu saniif warreen hedduu namaa rifatuufi ay sanuma qofaafi jaa ka hedduu namaa rifanne hoo dhiiroo ka hedduu namaa rifanne hoo haaya gaari وهو من صيغ المبالغة jaa جمع رحيم goone warreen hedduu namaa rifatuufi rifata qofa yaayi sanuma qofa jee raajalli makka takka ni seene ba haaya qofaa tanan bana afaan Oromoo bareedaa ba haaya sanuma qofaa fi rifata yaayi ka hedduu namaa rifanne hoo hawaa xiqqoo xiqqoo namaa rifatu hoo dhiiroo. وفي رواية أبي داود من حديث عبد الله بن عمر والراحمون جمع راحم تلا إنه hedduu namaa rifanne ta'a warreen hedduu namaa rifanne hawaa xiqqoo xiqqoo namaa rifatan يرحمهم الرحمن jee rahmaan isaanii fi rifataa hogguu fide mun fin mafhuuma achitti wanni jee kun manxuuqaniif duuban deebine oo جمع راحم ta'a jechuudha. فادخلوا في من فيه أدنى رحمة namni waa xiqqoo namaa rifatullee riwaa abbaa Daawud kana keessatti seenee jira jechuudha. متفق عليه. رواه البخاري ومسلم بخاري مسلم حديث kana odeesse. ومعنى تقعقع. Hiikan taqaqa'u jechuu sanii duuba تتحرك. Haala lubbuun isaa sossootuuni. وتضطرب. وتضطرب jechuudha وتضطرب haala isin sossootu yaa'ee sagalee sossoohinsa sossoofaminsa jechuudha gaa qarbata dhumee kan kennamu jechuudha. Nafseen isaa kun jechuun gaa hafuura saniitu lubbuun akkas kennitii akkastu irraa argama jechuuf deema akkasiif deema. فلما مات قالت يا أبتاه فأجاب ربا دعوه إذن فلما مات. Balleesse.